Adwa biftu wala bumma hunde wal qixxummaa adwa jedheen gootota waama adwa jedheen gootota waama seenaan afaan qabaa yoo dubbatu saqa namni dhugaa dabsu lafti seenaan liqimsu haadha goota kumaatama kuma akkam dagatama haadha goota kumaatama akkam dagatama gaafa lola adwa dabeessi ol galee dhokfatee sagalee goonni goota waamee fardaanis garmaamee lafeen itti cabee dhigni dhangala'ee faashistii kuffisee biyya bilisoomsee adii turrii buusee qaanii itti uwwise adii turrii buusee qaanii itti uwwise adwaa eenyu lolee lolchiisee eenyu baandaa ta'ee akka galee ciise funaanatu hambaa seenarra gaabaa funaanatu hambaa seenarra gaabaa ani yoon callise seenaan inni mooree leenca sanyii leencaa gootatu goota dhalcha kan akka abbaa gadaa tufaamunaa araddoo kan akka abbabee tufaamunaa eenyufaa waameen eenyufaa afaa gootota qaqqaalii kan akka Hacaaluu Hundeessaa himeen fixu silaa ani ka'eetan dhiisa himeen fixu silaa ani ka'eetan dhiisa kan akka Fiixa Uraarii Gabra Maariyaam Gaarii Dajjaazmaach Baalchaa Saafoo kan akka Fiixa Uraarii Buraayyuu Barii kan akka Dajjaazmaach Baqqalaa Wayyaa kan akka Fiixa Uraarii Gabayyoo Gurmoo kan akka Dajjaazmaach Baqqalaa Wayyaa eenyufaa waameen eenyufaa afaa hunduu ilmaan hayyoo ilmaan haadha kiyyaa Oromiyaa addee addunyaadhaan ga'e Oromiyaa addee addunyaadhaan ga'e ontuu shiraa jiksee jabaa guddattuu hundeesse isa dhugaa finiinse goota ilma hundeessaa dhaloota abbaasa gumaasaa goota ilma hundeessaa dhaloota abbaasa gumaasaa adowwaan isa keessa gootota hedduu qabnaa kan hafe baay'eedha himee sinaan fixu gootota keenya seenanaa yaadatu gootota keenya seenanaa yaadatu. Akkam ijoollee walaloon isinitti tolaan jirtu arragaa abdii baruu istiidiyoo tana keessaa walaloon akkanatti wal burqaa jirti abdiifan ajaa'iba godhaa